Dalagaa sinarraa cufanii, kan manooriyaa sinarraa cufanii, dalagaa tiyyara na kaa'anii, looyixii kiyya sanboota dhaabbatanii ilaalu. Akkanuma tattaa'anii namni koo gidaara dhiibii jiruu fi afaan itti wallaalanii tattaa'anii jiraatu jira. Kana an akkamittiin afaan itti beeka? Leesh yaakii. Ndee. Alchaalim. Wallaahi. An deebisaa beekaa fi hin deebisini malee no hin ta'u, wanni akkana jaamu hin jiru. Nam tokko namni gizee waan takka ji'e waan san numa godhatti hin beekan. Tiyya adiidha. Urjii, maal gaafatu deemta qo urjii? Maal gaafatu deemta? Urjii maal? Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hangaatu nagaa. Nagaa miti, nageenyi hin jiru, mobaayiluma kana iskiriina irraa nurraa qayyari rabbii sun. Hangaatu yee maali hoo? Maal taate? Ara waan taane haasa'u jira, taphatu jira. Okay. Mwah. Thank you Simbaye. Taphatu jira Obboleessa bareedu. kiyya qaalii. Bareedaadha gaa. Ibsaa rafuu Ani deemta. amma baay'ee wanni hin dhaabuuf jechuun nama keenya kana, namoota hawaashii gadii kana jechuudha. Waan ifiin goonetti nama ajajinaa jee, namni guddaan ofiif nun salaatu sii galee mi, ofii sirbara dalagaa sirbaratti hin dalagiin, ofii sii galee mataa banaa deema mataa banaan deemiin, ofii akka barbaade taasaa akka barbaadde naasa'iin sii galee, ifii guyyaa jummaa qofa salaattanii hangaa sun salaate jechuun hin dandeessan. Hin namni waan ifii goonu nama Hangaatu yee salaattus mataa keetii fi duba hangaatu tiyya qaceeltus mataa keetii fi maal jettaan ati isaan dhiisi firraa. Isaan itti dhiisi, yoo sitti tole godhi, yoo sitti tole. Habibti. No Karaa namnumti sitti tole godhi. No, waan dhugaa jette dhaggeeffadhaa jala haataniitu waan takka namnumti keenya warri hawaashii በራስ gadii kun የማትሰራበት ነገር ሰው ስታዘዝበት ምን ስለሆንክ ነው አንተ ለምቦጫ? Waan ofiin hojjenne nama hojjisiisuu hin barbaadin. An kunnaan ta'u yoomillee ka ifiin salaanne salaate namaan jiru dura ifumaa salaate takka. Isa akkana sujuudu goone. Ka ifii najisaa dhiqadhu namaan jechuuni dura ifii xaarfadhu. Kuni waan dhugaati takka takkaniirti. An akkasitti amana wallahi. Egalee yoo amanneen hundi walumaan amanna, yoo kafarras walumaan kafarra, khayr inshallah, haruma takka irra jirra. Ooy, maali dubbiin tun? Qoy, maal jechuu amma ati warra salaannetu si cinqee salaati jee? Koomantii tana jala salaati maa qullaa deemta harma. Ati warra komantii ilaalirra hangaatu maal taate hoo? Ay. Warri salaat salaatiin sin jaan namoonni jaanii bara. Jalaa'us. Gista takka takka ol jijjee qoy Falmaa gista ta'uu takka. dhaabne nurraa dhiisi jeen ati ogeessaa wajjin. Itti himuu qabda. Itti himuu qabdaan. Yoo ittiin himeette si jalaa nafan jarri. Mataa awwamii. Wallaahi si jalaa nafan. Waan akkana kanaa yoo ta'e laaffisii ilaaliiti. Numaa mee Na gubanii isaanumaa jeetiin qullaa dhufu deema laa, paantii qofa kaayyadhu. Ooy mee ooy, wanni hin dhufini. Ati tana dura heerumtee hangaatu? Ina dingillanyi abbaa hin heerumne. Mee wallaahi jee. Rabbal kaabaa dingiliin qaba. Takkumaan Harkaan dhiisi, fuula fuulli si wadakkatti harka ifin hin tuttuqanii. Dingiliin qaba. Wayii. Maabara faaxisii fi fatiyaa faa dafaa galchaa otoo ishiin ammoo. Garee saniin dhaqqabaa. Garee kamiin? Hai. Bar dhugumatti ati bar wallaahi bareeddu bar, anna akkanuma nama rartani beeta. Wallaahi bareeddullee bareeddu. Wallaahi. Thank you. Wallaahi haftee takka hin qabdu. Kin maalis gaatuuti. Guyyaa gaafa sana akkana Namni imimmaan keenya dhab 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 namni keenya godhee sina isin hangaatu. Wayii garuu akkatti nama rarta. Wallaahi. Ansitti hime maanim laal, namuutu jiruu ajaa'iba ajaa'ibaa jiraatu jira, jiruu akkuma keetii ta'a, fitnaa fi wanni marti ol keessa laaqaa qabdu namuun irraa guutame hin jiru. Bar Wallaahi. kun guutaminaa miti haribsaa. Kun waa'ee guutamina raasootti hin jiru, ana fi kiyya isin bakka biroo jirtan na fakkaata. No, akkuma feete ta'uun kunu mee akkuma feete ta'e. Hangaatu ibsaa jala deemtee yaa ilmoo haadha tiyyaa. An Qarree dhugaa guddoon seenii yaa No, hangaatu. waan dhugaa Ani namatti hima. wajjin boolla seena dubbii ibsaa tanaan naatee. Hayyee hayyee. An dhugaan namatti hima. Akka feete ta'e. Hangaatu natsaannatii keessa jirti. Natsaannatii keessa jirti. Namni kuni nama yeroo dheeraa Natsaannatii keessa jirti jee booda si duuba inni mataa isaatiif aboo sammuu siin jaa habibti dhee jalaa hin dhagahin. የራሱ ጉዳይ ነው። Amma laala nasiyaati hangaatu dhaamtu tuni miliyoona malee hin dhageessu hangaatuun nama tanii. Miliyoona feetaa? Naasii amma kana nasiyaa dhaamurraa nasiyaa Maallaqa dhaamurraa. Hangaatu yee guyyaa gaaf sana gamii sii bu'e. Ano miliyoona akka inni an bareeddu qarshii 600,000 fi wayi. Hangaatu tiyya duba amma fakkeenyaaf akka yaadatti. Dhageessi akka yaadatti siimeetiin jira. Maallaqa abbaa kiyyaafin lafaan bitee gaafa na dhukkube sana abbaan kiyyeen na dhukkubeeti waggaa takka dura sii galee miti maallaqa toora miliyoonaan na baase lafa isaa ittiin qotatu gurguree ani intala warra baadiyyaati abbaan kiyya qotee bulaadha. Sii galee lafa qonnaa gurguree maallaqa yeroo argadhee fuudheetiin abbaa kiyyaa lafa san biteef bareeddu. Wassalaamati. Wallaahi wabillaahi hedduu hedduu akkana taanaa yoo kan dhugumaan goote wallaahi jabdu. Wallaahi. Gargaaramuu qabdii bar gargaar. Odoo waan biraa hin beekne waan biraa itti falaasamuuf binyi. Wallaahi Hay an duuba abbaan hangee kanan beeksistu ati akka akkana goote waan gaariirra goote faamilii teeti Dirqama jechuun waan hin godhu na baasuu hin qabneen. Dirqama waan mucaan immoo maallaqa 1,000,000 na gajee san hanga qabu naa ergee mi'aa galatoom aanaa jiraatu no. Isaan hundi haa Maali galatoomani garuu maqaa miidiyaa miliyoona jee fiduu qaba maallaqaa feesi maallaqni keeti bar. Wani namaa kan nama ani tokko immoo keeti. Ani immoo abbaa kiyya gargaaruun qaba waan argadhe san fi rakkadhe abbaa kiyya gargaare urjii dhageesse. Wallaahi hangaatu thank you an kanuman dhagoo fedhe. Wow. An duraan illee jiraatutti hin jira ammallee jiraatutti hin jira. Sii galee durriyyee nanyi fedhu isin irra xiyyeetiin jiraadha akkam fedhateetiin isin irra jiraadha. Bakka abbaa kiyya immoo Iyyi maal abbaatu? Wallahi hangaa duban gaatu akkaawuntii poostii gootee makiinan barbaadaa hatte sani maal irra Amma makiinaa naa bituu qaban. San irratti illee bar miliyoonni sasseenuu jira. Bakiinaa fiddee tafeeti san nutti hin garsiistu bakiinaa ni finna maallaqa. Amma tokko miliyoona waadaa na seenee jira makiinaan 3,000,000 ja'anii 2,000,000tu hafe 2,000,000 irratti naa guutaadhaati makiinaa bitadheetiin takkitti itti rahaa godhaan afaan Oromooti. Hin seenne maallaqni sun. Urjii maa No, viidiyoon waadaa baane urjii. waadaa seenee jira. Ay. Egaa yaa viidiyoo. Urjii dhageessee migaa dubbii qalbeeffattee. Dhagee wallaahi amma adda baafadhe duraan ginan bakka xiqqoo anuu hangaatu maal taate deebisee deetii yaade gin imimmaan hin buuse hangi fi qiyyaasanii fi wallaahi laaziim guyyaa sana cheera taa'e si wajjin boo'u ture. Bakka sanuma wanni akkasuma isaanis haa galatoomanii alhamdulillahi an duraan Awwaluma illee miidiyaa kanarraa deemee namaan waajjira. Miliyoona ittiin dhuyitee hawwiskii duraanis dhuguutti hin jira maalla inni Oromoo na baasni akka nama guyyaa keessaa shitar Oromoon tun silaa shita si bittee jechuun sirraa baafatte karayyoo si agarte. Bismillaahi uummata akkam seete uummata rabbiin mataa garagalche. Wallaahi akkoo abbaa keessanii anaa isin tume. Amma makiinaa na bituu qaban. Yaa dubbii makiinaa sana akkaawuntii gad lakkifte maaliif wanni gootere? Na ittiin deebi'aa qoy duraan hin bari irraanfadhe. Wallaa namni waadaa naa seenee jira 2,000,000 hanqataa 2,000 dammootu iyyuu you. Jara keenya makiinaan bitamuufii qabdi yoo uummanni Oromoodhaa miliyoona meeqa uummanni Oromoo 50,000,000 bar yoo qarshii takka takkaa'uu darbitan maali makiinaa takkaa miti biyya guutuun bittaniifi qarshii takka Tanan takkaa ja'a bara. No si isaan akkaawuntii maallaqa qabdu moo keenya Oromoon tun si antanumaan na dhibee baraan. Aboo akkaawuntii Hoggaa qaban amma dhugotti. Itoophiyaatti namni nama gargaaru dhufe guyyaa tokko keessatti 4,000,000 guura namni 200 ergaa jetuma 200 kun 4,000,000 ga'a. Keenya kun baay'inni isaa eessa akka jiru hallayyaa jira miskiinuma Kami qofa jira. guutuu Oromoon kun. Wallaahi ummata. Haa urjiin sira bareeddi gaa an Oh duraan my bara. God. Urjiyyaa ol jee qashti. Hojii sirra bareeddi jee hangaatu hojii walii kam nu godhuu deemta boo. Hayi. Ay baga bareeddi. Sijjamma dhalaan harargee hedduu hundinuu ni babbareeddi by the way. Wallaahi. Dhalaan Samoonni kana qoonjoo na. samoonni kana murti guutuu wal agarte fakkaata harargee jechuu eegalte. Wal agartani dhugaan. Murtii guutuu mannaa waliin nu araarsime. Eega gaafa kaan wal lollee. Wal arsisan. Murti guutuun beektaa bulchaa harargee kaa biyya keessaatti ta'e beektaa. Harargeedhuma jaakisa takka jaa. Eenyuma ja'a bakka inni waan tuni sana dhibdee jirti. Maaltu jira? Eh? Naa ta'ee jiraa waan. Yaa sii ta'ee jira wallahi. So Harargeen jaaramuu qabdi. Harargeen bakka Harargee uummata qashtii. Amma tapha tokko taphanna sii fi urjii idduu. Haa tapha akkam. Sirban banaa nama sirba san dafee dura maqaa abbaa sirbaa himu. Dandeenye ni mokkora. Ni mokkoraa osoo hin ta'in ni qaxxaamtanii si beekadhu qixaaxaa jira. Hayyee. Mee ilaali gani ilaalla. Qixaaxa jira ishii. Wooma beeynu gaa sirba ammaa. Sirba fadhe haa ta'u. Way. Ganda achuun kutirree hin beeku. Hay geemiin akkan ni taasa. Ni ta'a ga'ee. Gasa hoseetuma isaan nu gaafatan gaafii bar gaafii deebii. Okay. Mimmi si deebise. Eenyu ol galchisi? Maa ol galchite amma Aboo dirreen kunis yaa akhiina rabbashte wallahi dirree. Hojii teenya. Simbaana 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 ogguma si arginu Okay. gammada. Qixaanni keessan Eshi. maali amma? Qixaaxa irratti haa walii gallu. Ati Ka dura- qixaaxa maal godhata? Ka dura sadii argate. Qixaaxaas naa himi yoon dandeenye taphadhu yookiin hin taphadhu. Nama biroo na qabdan. Qixaanni laal takka faamiliin tee 1000 ishiidhaa irraa kafaluu takka ammoo harkaan lafa qabattee ani haga abaluu hin moo'u ani haga abaluu hin bareedu abaluu queen jettee faarsita. Wayi rakkoon qabu sabdaa ta'uuf. Rakkoon qabu. Okay. Sirba qabsooti moo sirba jaalalaati? Hangaatu walitti. Okay, dhaggeeffadhaa. Iyyee. Nama dura sirba nan banaa nama dura sirba san maqaa nutti hime ishii.